jalta dirti wasati dandeesi bismillah maaluma teessanii wasati dandeesi Fiifitti wallaalte fiifitti maalitti wallaalte? Fiifitti wallaalte dachii lama qotu wallaalte dhiirti dachii sadi qotti maaluma qorata isa kun. Sadi qotu yaa baate niin qotaa gandumaan hin dhaqin. Niin dhaqaan siin jee ammaan dhaqaa. Akkasii yoo rabbi jeeqaa Muhammad kiyya. Ebe tabar nama wa matarra qabu kana hunda Muhammad maan ja'an. Yoo rabbi je'enga oorutana irra dachii tana waliin godha je'eeti. Sana tahi tafaan kaal durawar. Garee taalee gabbu'eeti maanas magattaa jira. Garee damal gaanilee Usmaan deemuutiin sigarraan sittas gore. Walqaban deenyu bar. Ganama ganama ijuma wala garrayyeeti. Mucaa kaan sanis taatu magaalattiin barsiisu jira. Barumsa ergitee isa mucaa san. Baratu jiraami. Aleessa kutajeetiin mucaa hin dhabee barasi. Isa kutaa ammoo maali wanni isaan baru fixee barki. Fixee? Mana meeqaa jira bar. Wee manuma kudha afurii tan seeneefi. Kudha afur kam? Kudha afur ooluu kutaa mucaan kiyya. Haaya. Achitti magaalattiin barsiisu jira. Aboo ati jabaattee waa mucaa achi barsiifatu jiru yaaba. Dubbii jabduun as gahe. Waan inni itti jiru. Nuusilaa waan kunneeti kaawoo ijoolluma sirri barsiisuu qabna kaa. Niin barsiisa. Niin barsiisa ijoollee sirriitti hin barsiisa. Aboo jabaadhu gaa baguma barsiifatte. Aboo rabbiin waa jabees. يا ربنا تدين في مخينا عباداتك ترنو خلنا سمقينا يا الله ابر يا خلاج الله تنياتو جاني متير كينيا تنافي دره ما كرمتنا فان خاده خطني جيتنا سوجار ابو فده بشان ان شاء الله انت تنجول بولي ندوا راجل بابو ايلان دي بنا ما دي انتانسا جولي تنسمو Mucaan tokkummaan qabaa tokkichi sunu harabbi gadhii ishee bar gaafa dhalatu dhiira moo dhala jennee boloo laanaati wallee harka duuka ishee fiigicha. Wanni angalchi amma kilibsiin duraan Ameerikaatti dhageeffadhu tokkollee cabsaatiin firraa dhiisi. Ijoollee dubbaaf marra kaaya. Suma gadhii kaasan. Waanaa miti. Haati taatu. Mucaa bee talamadaa kun akkamseeti beektaa mucaa kan kana kan maslaa doktorummaa dhanaan jaan. Kana nama jiru jaanii bar mucaan kiyya booti. Kana nama jiru jaan. Bilmee warra namaa godhu kiyya. Abbaa sii godha kaa'oo. Haati isaa beektaanii duute. Akkasitti tanaafuu mucaa bamtuuta akkamseeta. Tagalgalaa waa matarra kaadhee dhufe. Wayii fedhaa mataan dhiquu maal ishaaruma barra warra manni dhisanii. Yoonii finan qinxaa godhe galgalli wayii jira. Wayii jiraan beektaati. Abolakki anta nan beekoni. Wayii jiraan beektu? Aboon beekon afaan zabanaa kana gaa ijoolluma zamanaatiif beeka jaani. Aboon kana warraan beekoni. Wayii jiru. Akkasitti. Ayyee. Bar dhufaa ga'ee gaa'ii mucaan waa wannumaan haruma jiraansa. Abbo. Hai. Ilma kiyya. Dhuftee? Dhufeeti. Bara mataa baan haruma jira jaani. Anis gaammaan tana qaraatiinis barumsiinis naggee. Amma akkasittiin deemaati gaadu'aa fi xiqqoo anis wayiin barbaada. Aboo mucaan achi barfaa jiru san kana. Kana haa kan hin jee. Yaa mucaan diima kaayetii mucaan dheerin illee akkuma keeti. Ana diimaa qabdaan. Aboo haadhaatu kana bareedama mucaan siree bareedaa warra. An diimaa miti. Aboo ati diimina waagas baran qabduuti. Aboo mucaan barka faranjii fakkaataa miti. Ati waluma keessa haadhaa fi abbaanis. Tokkuma mucaan saayii maal baratan saabba? Barnoota amma yuunivarsiitii. Siyaasii keessa baratee bar. Waa'ee haadhaaf abbaatis ni beeka. Achi keessa barate? Siyaasii keessa barate anuma be. Diimaa baraan waan inni fi ilaaluun fidamee warra waa laalu san bira dhageeti. Sanboota fiddaa gaammaa. Maal feesa duuba mabbaa kiyyaati. Akkasii gaabbo ammaan tana achittis gaagiraattis waan takka waan akka saamunaatii fi waan akka kana itti bitanna. Atis waan mee harkaa qabdu harkana lallaatteetiin du'aa ilaan akkasii gaggeessita abbo. Khayal ma kiyya luma taati. Marra wal qabdee beektaa mata kana. Mee afitto haasin keessattiin guduunfaa abba. Keeshaan kaadhe.
kan gabak kamar tu. Haya. Malaka zamana kana wa in sa mana dambe ko. Sige sitimi abba. Ti nage si umar rakatin abba. Rakatin sana. Na ho do yal makiya tanu majira. Jabe faddu. Bakka jabdu ha dula lakanati. Khisa jala khisa hadu. Ayye. E jolen kharat. Yago gaatu jira ga warra magala kana. Muda kana kharatto rafuratan yago. Lal. Namakka sheekha. Namakka si khara ga faddu khara magala yo khara walaltes. Ayye. Yatani majina tufalal. Nabi khanisanu. Namakka sheekhati dala magbad yadu. Sanar di sanu. Hawa ga faddu ho ilmaki jala khai. Akkasiti. Dalagatin dem malala ro rutanan. Warni tan sini fu qajiyati. Akkasiti ga ummanis ga uru hasa khotte. Haja. Nagejin ga khotte jini timi. Salami sijani. Salam jin naget. Haja dante. Naget ya. Me demas. Ya nitir ka ya. Akan ilma khana qarasifa tujur. Way bar wami oso mawanin an takhannatana fi adu fa khana dagesi. Tiyanjirtu sinje. Anu bannamo. Abo garabbi alafisu. Haya. Mutalle khabarate bakka go siyagodo. Amin amin. Abo sin jabada amin amin harka. Abo ta agame. Amin amin. Isi boy yasna bule. Abo jabada. Haya taate. Hade. Namni fi garib bule. Mucaa ka jalsite? Ka jalte. Maallaqa meeqa hundeef? Bawan di kuashanin kanneef mucaa. Baanji 15. Dila sammo. Inni magaalaa ta'ee naa nyaata waan inni asi laffee fide. Barumsa jira mucaan kun yoo barate waliin nu fayyadaama. Wanni akkas daamaan turte. Ati akkamitti dila san kan ni taa'u? Osoo naan inni akkami kan ni taa'uati? An mucaan haa baratu jeetumaan takannaa. Haa baratu maallee ni barsiisu bar. Maallee ni haa dhagaanii jeetini maawan. Ijin naa siin jeenu. Mucaa takannaa yaa hadhamaa yaa'ina godhaan oolini. Yaa'ii si godhuu miti. Ati as teesseetuma dachii qottee mudhiin bilaan si cabti. Osoo waan takkatti osoo qamisan jijjiirranne ati inni naa nyaataa ulkoate dila sammoo hay takkaa barnoomaanuma geessi. Dachi inni addummaatee bara waataniin guyyaa dalagu qofaa mita mudhiina kutte. Arrafa miisejjiin asii gaxariitu gama kana nagalu jirti gama duubaa kana. Os ganaadha hanqa jilbaa si galuu ta'isi maallaqa ati mucuma fixxee arraboo deeman asi kanneen abbeeqa hidheetiin biratti hin deema akka sabbata qiyyaan. Yaa haadha maamma. Waan biraa siin hin jiru waa hunda harka dhuuti. Dachii sana takkanarraa deebis. Dachii lama qotu jirtaa hin jirurraa callee duraanis. Sa guyyaa biyyee tanaan dhiibaa halkan wahiin dhiibaa haadha maamma sanumanarraa onni jedhe. Maalis irraa onna jaa dhiirummaan ta'e maalii yoo waan lameen hin dandeenye. Ati maali? Aduu meeqaanii lafaa ka'e. Sanuu maal nyaatta isaati? Intuma hojii nyaannu kana akkasi furdise rabbii meeqaan si kadhadheetiin garagalta halkan. Imaanaan qaba akka keetitti nyaadhus wanni na keessaa nyaatu hin mul'attu. Wanni si keessaa nyaattu waan takka mul'attu imaanaan qaba. Akka ani see dhugaadhaa bar qaamaa na falladha nyaattu kakattuudhaati. Nyaattu kakattuullee moo? Atiif malaaqaan takkuma. Na wajjinan arrabsinii dhagayta. Haadha maamma waaniin siin jedhe. Halkanii xana dhabni sodaadhu. Nurraa callee dhiirti waa sadi dandeessi bismillaahi maaluma teessa. Lama bira kutteemu. Waa sadi dandeessi. Isaaluma mudhii tana keessa na oriitu miisejji. Siifi mee barganaa qubaan si yaa'u teessi ati akkamitti hanqasan guutuu kan ni taafiyu arra manguddoo gandaatis waliin yaameetumaan achirratti wal agarra naafeeti. Caantaan tun taatu ni citteemee caantaa tana naa bitte kaa. Cittu ganaa hanqa dhumtuun binnu amma asiin citteemi asiin isaa buqqaatu. Gama duubaamu. Anuuniin hodhe nagartuu laal. Way amriin ajaa'iba. Akkasi. Amma kai qaruma manaa kan ol deem. Arra hiraaninis qiinxa na dhagaye hiraaninis qiinxa. Fatarrinis qiinxa. Subaaninis qiinxa. Hojjaas xiqqeessii dhugi galgalallee hin daawu manatti. Silaahuu qaamni na qinxaa'ee deemka. Qinxaa maaliin waa nyaadhaan. Yazooyee lukicha gadin teenye wayakka jabaango. Haya koo gattaa subaata nyaaddu. Haya subaata fidde. Qinxuma gaafilaayees. Haya ni. Wanni ati qottus qamadi. Haya. Wanni ati gootus qinxa. Qinxa.
Haya mi anga kana jala tolchee dingatta. Amma kottu lafeen funyaanii si baatee fi fuyo konyaaddu. Lado arraantana inta waan si fideef ka jajjabaatti. Maaliif akkaan deemu? Haya niin beeka. Niin beeka de. Maya niin beeka. Haya likki nyaaddu. Sirriitti nyaadhaan je. Niin nyaadhaa de. Hojjaas areereetiin si fide. Haya. Firaajiis. Maa. Haya. Jiini waya kana qofa galgalaatiif guyyaa jiina. Akaafaa fi jaartii tana yoon dhabamsiise malee waan jiraadhu. Abba. Hai, mee kottu ilma kiyya siin erga. Isa oolte oole? Anamu. Mooliin oole. Armu ijoollee wajji oolte? Taphachaa oolte? Hanguban fuufne yuufta jee waraabessinu. Taphatti oolanii nagayumaan buluuntu waan jirtu mee mana galiiti. Haatee waan isin godhu jirtu narraa laalee abba. Mee deema. Qinxoo inni qaama cufaayi. Jiltaan. Abang dia mal batara mal gote ya. Qinxaa. Fatara maal gootee jaase? Maal jetti boo haatee maaliin godhetti fatara? Qinxaan godhe. Qinxaa. Arraas moo? Niin badaami arra. Akka yattuun hin fedhu nyaadhu jaajiin qoonqumateetu. Niin maleeykawee. Abbaan kiyya kana jaajiin. Ma. Bawa nak aja fatara mal go qinxaa narraa dhiifadhu. Akkam jechuu? Maal jechuu fedheeti inni? Eessa jira mee amma? Ati har'allee numa jettaa qinxaa nyaadhu? Na kanatti qabda seete? Saadha Mahammed Anaa una gammachiisne maal wajaasa? Haa dhagayanii haa. Maaliin ufaa mitiiti? Way. An biddeena nyaadhee kakadhaami. Atiis waan biraati ta nyaattu kakattu qabdaawu. Dhumee bara dhumee kan jiru na agartu. Duba dachii qotuu fi wallaalte hatti beeku yaa dhufetti inuma ajaa'iba. Lubbuu nama guddaati iddoo asiin gammachiisaan kanni. Maali nyaadhu kakadhaa mana kana hin gabbeebee kaayi mitiiti. Ifiifitti wallaalte ifiifitti maalitti wallaalte? Ifiifitti wallaalte dachii lama qotu wallaalte dhiirti dachii sadi qotti maaluma godhata isa kun. Sadi qotuu yaa baate niin qotaa gandumaan hin dhaqin. Niin dhaqaan siin jee ammaan dhaqaa inuma abbaa Joollee titi keessa du'a akkam naa keessa du'a